Yoo yaa hordoftootni Boorana Global Media nagaa sanbadaadha daadoo daa'imtuu teentaardhaatiin mootummaan naannoo Sumaalee mooyyaalee irra kaasee aglaaf Oromiyaa mi'eessoo jedhamtu geettuutti waraan bobbaasee daangaa Oromiyaa dhiibaa ture. Eegi mariin paarlaamaa Prime Minister Dr. Abiy Ahmed waliin godhame as dubbiin balbal galaan diimaa jabdoo uutee deemuu jira. Qindeessaan oduu tana hangalgal odiit boruuti akka xumur daa'imtuu teennaatti hordofa. Bal'in oduu teennaa yoo isanii deebi'u har mootummaan biyyi teenna Dr. Abiy Ahmed miidiyaatti ol ba'anii magaalaa Dirree Dawaa mootummaa lamaan buluu jirtu. Tun ammoo wanni akkasiitu jiraachuu hin qabdu jedhee fal. Mooyyalees akkasuma mootummaa lamaan buluu jirtu. Kun ammoo malu. Magaalli Dirree Dawaa naannoo Sumaaleetti hin dhiyaattu. Waan shirii godhu malee kanaaf mootummaan dhiifamnu haa gaafatu jedhe jiraattonni magaalaa Dirree Dawaa mootummaan naannoo Somaalee hidhattoota bobbaasee dhiumtan magaalaa Dirree Dawaa dubartii ulfa ajjeesse. Booraan ammoo Waacilleef Borboritti waraanaa ture. Dubartii sadii dabalatee nama hedduun lubbuu dhabe. Haga amma lafti sun hin tasgabboof. Ummati Booranaa Waacilleef Borbor qubatan waraan Somaaleetiin daangaa dhiibame barataan barachuuf ni dhiphata. Bishaan dhugaatii waraabbachuuf milishaan eegamanii socho'an tun rakkoo jajjabduu taati. Oduu taamtuttoo sanii deebi ammoo eegi mariin paarlaamaa Prime Minister Dr. Abiy Ahmed waliin godhame as dubbiin balbal galaan diimaa jabduu uutee deemuu jira. Dubbi balbal galaan diimaa tun oowuu qofaa miti waraan hedduu kaafamuu danda'a jedhan. Asirratti immoo jalqabaayyuu waraan Itoophiyaaf Tigraay waggoota darban keessa waliin godhan irratti Eertiraan harki keessa qabaachuu Itoophiyaan fagoo iyyite. Dhaadannoon hoogganaa waraan Itoophiyaa Abbi Biraanuu Juulaa jabduu cimtuu taatuuyyuu waraanni Eertiraa guddoo hin qabu. Gaafumuu walaadhaa turreeyyuu haga waraan Wallagga keessa ture jaban turre jedhee dubbate Prime Ministeriin Dr. Abiy Ahmed. Sunum wabeeffattee BBC'n Oromoo Wallaggaa namni humnaaf deeggarsa tolchuu fi baatuuyyuu waraanaaf rakkoo hamaa keessa ture jedhee gabaase. Dubbiin balbal galaana waraan jabaa taati jedhamtee eegamti. Mootummaan Itoophiyaa ammoo nu biyya Eertira jedhamtu mirgi folloquu isiituuyyuu dhowwachuu dandeenyaa jechuun ginnisuu jira. Namu mukduubi yaa'e waan ofii ibsachuu jira. Maanti deemamuu jira maanti dhufaa waan jedhu walumaan laal. Horaa bulaa deebana oduun ammaaf qindeeffate kan fakkaatti.